Onkololee isa darbe raayyaa ittisa biyyaa irratti gochaa isu kaleessaa sana raawwate ajjeese hidhee reeffa gube qabeenya isaa. Mootummaan sana irratti harka fudhate uummanni Itoophiyaa daangaatti ka'e. Isaan kan yaadanii turan raayyaa ittisa biyyaa gooticha raayyaa ittisa biyyaa ijaarame sun akka diigamu godhanii waan tolchaniif sabaan qoqqoodanii waan tolchaniif warri kaan saboonni kaan Oromoo dabalatee gahee keessatti kan qabaanne godhanii waan tolchaniif asitti horu kun hundi diigamaa jedhanii yaadan. Hindiigamne inni garuu madfii malee kilaashii malee baay'ina meeshaa malee utuu waa hundi jalaa sababamee jiru dhugaa qabatee falmeen guutummaadhaan aarsaa kaffalee Itoophiyaa kabachiise. Uummanni Itoophiyaa isaan kan yaadan isaati naa cidiidhaadha. Oromoo fi Amaarri ibiddaa fi cidiidhaa jedhu. Maaliif karaa sana qofa kan isaan jiraachisu? Gaafa Oromoof Amaari tokko ta'e waa hunda akka baduun beeku. Gaafa xaanaatti ce'amu sana xaanaan keenya Oromoon gaafa qeerroon jedhu gaafa Baahir Daar deemamu sana taphni wayyaanee hundi diigame. Tapha wayyaanee Itoophiyaa keessatti ijaarsi hundi jalaa bade. Tokkummaan uummata Amaaraaf Oromoo gaafa lafatti qabatu bakka dhaabbatu dhabe. Kanaaf jedheetu abdii inni godhate kan ture. Oonu sana goone saboonni kaan hin kaane Oromoon hin ka'u naannoon biraa hin ka'u jedhee kaalkuleet godhe isa hin taane uummanni keenya daangaa hanga daangaatti ka'e waraan deeggare gooticha cinaa dhaabbate guutummaa agarsiise isa saniinis hojii bal'aan hojjetame. Kanaan humni TPLF kun waggaa 45 humna ijaarratee dhabee jira. Hooggansa waggaa 45 qabu sana kaansaa. Tarkaanfii irratti fudhatame kaan as to'annoo seeraa jala jira. Humna muraasa tafe hooggansa dhabee jira. Humna ammas uummata Tigraay gowwomsee sana gidduu dhaabbatee taphachuu barbaadu tafe malee humni guddaan likkii hin galchina maal jedhaa beesuun hundumtuu xaragamee jira. Hooggansa dhabee jira. Humna waraanaa guddaa ijaare humna waraanaa biyyaa kan caalu sunis bittinnaa'ee jira rukutameera. Qabeenya guddaa horatee ture. Qabeenyi sunis ammas kanaaf akka jiru ta'ee sadarkaa olaanaatti diigamee jira. Burkutaa'ee jira. Hundaa'ol immoo tapha inni uummata Itoophiyaa giddu galeessa godhatee taphachuu barbaadu sun qoqqoodee kaan achi qabee kaan as qabee deemuu barbaadu sun akka hin taane qabatamaadhaan uummanni Itoophiyaa sawaasaalummaa uummata Itoophiyaa agarsiisanii jiru jechuudha. Kana dhabee jira. Wayyaaniin gaafa raayyaa ittisa biyyaa kaabatti rukutu kan abdate Oromiyaan hin jeeqamaadha. Oromiyaan hin diigamaadha. Uummanni Oromoo hin diigamaa abdateenni. Uummanni Oromoo immoo Oromiyaan akka hin jeeqamu Oromiyaan nagaaf tasgabbii akka qabaattu sana dabartee humna guddaa raayyaa ittisa biyyaa fuulduratti fuutee deemtu akka taatu godhe Oromiyaan uummanni Oromoo. Kana taanaan jalaa waan hundi bade. Inni shanii abdate akka malee. Shaniinis akka malee isaan abdatte. Lachuu akka malee wal abdatan. Shaniinis wayyaaniinis akka malee wal abdatan. Aktivistoonni Oromoo gurguruu barbaadanis akka malee wayyaanii abdatan. Wayyaaniis akka malee isaan abdatte. Uummata Oromoon beekan. Amma uummata Oromoon beekan. Gootummaa bilchina uummata Oromoon beekan. Tuffii waan irraa qabaniif. Uummanni keenya immoo hamma isaatti agarsiise. Gootummaa isaatti agarsiise. Cimina isaatti agarsiise. Qabsaa'ummaa isaatti agarsiise. Dhugaaf dhaabbachuu isaatti agarsiise. Itoophiyaadhaaf utubaa ta'uu isaatti agarsiise. Kanaaf injifatamte wayyaanii. Giddugalli dubbii kanaa Oromiyaadha. Ergamtuunis kan barbaadamu Oromiyaarraa. Aangoon qabatamee zarafuun kan barbaadamu Oromiyaadha. Bituun kan barbaadamu Oromiyaadha. Fakkeenyaaf waggoottan lamaan sadan darbe. Maaliif piroojektiin dhumu Oromiyaa keessatti? Maaliif durii dhumu? Maaliif piroojektii hunda isaan to'ate? Hin zarafu hooggansi tokko ittiin dubbatu. Wanti dubbattes hin badda. Mootummaan naannoo Oromiyaa bilisummaadhaan yaadee hojjechuu hin danda'u. Maaliif qamadii kanaan dura hojjechuu dadhabe? Maaliif daandii kanaan dura hojjechuu dadhabe? Maaliif galiin keenya kanaan dura dabaluu dadhabe? Saamicha isaaniitti akkaataa mijatutti hojjechaa turan. Maaliif gatiin bunaa dabale? Midhaan keenya maaliif dabale? Qonnaan bulaan akkan fayyadamne itti yaadanii hojjechaa waan turaniif
ኦሮሚያ ዋን ዳ ማለ አርገት ማን አርገን ብልሱማ አርገት ብልሱማ ሰሙ ብልሱማ ስርና ቀበኛማ ቀብነ ወጅቹ ደንደኝ ፊዱ ደንደኝ በዳለ መርከኔሱ ደንደኝ ኦሮሚያ ካባኪበት ባህዲያት ጅጅሩ ደንደኝ መንከኛ ወጀቴን ሁነቀብ ረብ ቀበኛ ከኔ ይፈራ ቢሻን ከኔ ይፈራ አልቡደ ከኔ ይፈራ ትገርጋራሙ ደንደ ካናከንታኔ ከንጎቻ ትራን አመስከን ኩኑ እንዲ ተአጅር ካኑማፊ በዳሪኒ ከነሳን ኦኬ ኢጃራሙን በዳይና ከነጀላ ዲግ ኦሮሞ ቆፈራዱንታ አፋራራ ዲግ ሶማሌራራ ዲግ ቤንሻንጉልራ ኪበራ አማራራራ ዲግ አመስከን በርባደም ከነዴብሱ ከነሞ ማን ባቹ ደንደው ማን ኦሮሞ ከነባቹ ደንደው እንጅሩ ለፈር ቄሮፍ ቀረን ከነባቹ ደንደው ለፈር እንጅሩ ከናፍ ግዱገልሳ ኢሞናን ከያደሜ ኦሮሚያ ቢትነ ሱዳን ኦሮሚያ ነው ቢትነ ሁንዱም ቢትነ አረ ጓደም አንዱ ኦሮሚያን ዋውን ዳፉ ኦሮሚያን አበና ሁንዱን አበታ ኦሮሚያን ጭናን ሁንዱን ጭባ ኢትዮጵያን ጭብት እንብየኳን ካናፍ ካን ካናፍ ተይፈተን ይደምኝቻ